Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jecha, har'aan tanas qophii bareedaa wahii qabannee dhufnee jirra. Hamma dhuma qophii keenyatti nu hordofaan affeerraa keenya. Baalee TV subscribe gochuu hin irraanfatinaa, share, like, yaada yoo qabaattan karaa commentiitiin nuun gahaa. Maarree, irraan tana baay'een dheeressinu, wanni qabannee dhufnee jirru waa'ee seenaa namoota sadiiti. Namoota sadiitu waliin turanii hattuudha. Sadiinuu hattuudha, waa hatanii guyyaa tokko oorruu qote bulaa wahii seenan. Yeroo seenanii jedhanitti seenanii wanni oorruu tana keessatti qote bulaan kun oomishu maangoo, paappayaa fi baaqula jechuudha. Amma seenanii akka malee tolee bareedee jennaaniin hatuuf seenan. Namichi garuu achuma keessa jira, dhokatee jira. Yeroo seenanii jedhanitti amma martuu fudhate. Tokko maangoo fuudhe, tokko baaqula fuudhe, tokko ammoo paappayaa fuudhe. Yeroo fuudhanii osoo isaan bahaa jiran qabe amma abbaan wannaa kun jechuudha. Yeroo inni qabee jedhutti gara goranii fi akka godhan wallaalaniiti harkuma kennatanii, "Koottaa, gara waajjira poolisii isin geessaa," jedheeni fuudhee osoma deemaa ni jiru karatti ammoo iktiyaara yookaan filannoo kenneef. Filannoo kenneefi mana poolisaa yookaan mana hidhaa isin geessu wayya moo murtii ani isinitti murteessu wayyaa jedheen. Lakki, ati nutti murteessaniin kana waan irra laafaa wayii se'anii, lakki, atummaan akka nutti murteessitu barbaannaa jedhaniin. Abboota, lakkisaa, ani isinitti murteessu, achi isin wayya. Laa, kan kee kana nu wayya, isatu irra gaariidha, isatu irra laafaa se'anii, kan kee kana nu wayya, atumaan nutti murteessi jedhaniin. Ergasiitti taa jaran achuma isin geessa dide dida nama. Maarra kiyya fudhattani, waan an jedhen fudhattani, murtii an isinii kennen fudhattani, ahla wassaala. Namichi achumaa ka'eeti wannaa jedheen. Tokkoon waan hattanii liqimsaa jedheen. Dubbiin jijjiiramee jira. Tokkoon waan fuutanii baatanii yookaan abbaan homa hatee harkaa qabu akka liqimsu jedheen. Akka liqimsu jennaaniin amma waan godhan wallaalanii ka amma maangoo harkaa qabu kun hin boo'ee boo'ee jennaaniin, "Maaltu si boochisaa?" jedheen. An akka tahillee ta'u ima liqimsaa, ka jaraa kanatu na boochisaa jira jedheen jedhama. Inshaallah akka itti bohaartan abdii qaba. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti nagayatti. የአራዳ ልጅም እየሸዋየም ብንዝናና ባኛ style ከለካይ የለም። ሆፕ ሆፕ ሆፕ፣ እንዲህ ነው የኛ style። ሆፕ ሆፕ ሆፕ።